Wallaggisiif diinamoo maatii saba kiyyaa hin dubbattu ifa baaftee ormaaf boossee iyyitaa sagalee kee ol kaastee. Wallaggisiif diinamoo kan du'asaaf hin naane mimmaan kee ormaaf oobu sabaaf maaf hin lolaane. Warri albuud isaanii kuutaa fooxaa fi dhagaa yeroo wal ijaaranii duguugan saba nagaa. Hin dubbattu ifa baaftee sabni kee yoo buqqa'u ormaaf garuun caraantaa hanga qoonqoon si luqqa'u. Siiree egaa qabsa'aan dibbetumtuu alagaa ormummaa kee haaltee kan ofiif laatte laga. Yoo callistellee ati utuu dhumuu sabni kee dhiyootti si agarraa raammoo yaase cabni kee. Wallaggis Oromoodha obboleessa Arsiif Baalee gantuudha kan caba isaa yaaluu dhiisee isa ilaale. Wallaggis Oromoodha akka Shawaa fi Walloo akka Gujiif Booranaa alagaatu jalaa gubaa oromummaadhaaf mana birmadhuuf kaana mana. Alagaatu jalaa gubaa oromummaadhaaf mana birmadhuuf kaana mana. Lagaafiyyuu koo miti oromummaa koon beeka jiraa du'aatu barcuma alagaa jalatti eega. Jiraa du'aatu barcuma alagaa jalatti eega. Yomi nuuf kaata bakaalfina. Yomi darbalaata duumessi gaddaa. Yomi nuuf kaata